Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqii tokkoon amiin. Nageenya jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu maatii Waaqayyoo, kan Waaqayyoon jaalattan, Waaqayyoon kan caalchisee isin jaalatu, hundumti keessan akkam ooltan, akkam sa'aatii kana keessan, amiin. Akka cubbuu, akka balleessaa keenya osoo nurratti hin lakkaa'in, akka arjummaaf jaalala isaatti guyyaaf sa'aatii kanaan kan nu ga'e uumaa keenyaaf galanni ulfinni haa ta'u, amiin. Akkasuma deessuu haadha gooftaa keenyaa nufisaadha saba hundaa qulqulleettii dubaroo Maariyaamiif galanni ulfinni uumaan gaditti uumamtootaan walitti bara hanga baraatti isheedhaaf yaa ta'u, amiin. Akkasumas kadhannaan sugnii ergamootaa, sugnii qulqulloota abbootaa hunduma isaanii hunda keenya irratti oolee haa bulu, amiin. Wantan aarasanii fi qabadhee dhiyaadhe firii abboonni keenya waldaa Imo irratti kan nu barsiisan abbaa keenya luba Yoonaas irraa wantan baradhe, wantan isaan irraa hubadhe barnoota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kan ta'e icciitii mana amantaa qannoonaaf tuffiitii isaanii tuffiitii mana amantaa keenya akka isaan nu barsiisan isinillee akka irraa hubattanii fi wantan isaan irraa baradhe isiniif dhiyeessuun yaala. Akkasumas duraan dursii warri yuutuubii keenyaaf haarawaa taatan barumsa adda addaa argachuu kan barbaadan hundumti keessaniyyuu saba kiristaanaa kan taatan yuutuubii keenya sabiskiraayibii, sheer, laayik gochuudhaan maatii keenya ta'aa isiniin jechuu jaaladha. Innaa garumaa qophii isiniif dhiyeessuu barbaadettan tara. Qophiin koo barumsa amantaa waldaa Charoo Madaanaalam akkasuma qulqulleettii Arsiimaa, qulqulleettii Mushurraa Miraa'el waldaa barumsa Imurraan darbuudha. Abbaa keenya luba Yohaannisiin kan nuuf darbu. Tokkoffaan doogimaadha. Doogimaa jechuun jecha Giriikii irraa kan dhufe yoo ta'u, hiikkaan isaas hundee bu'uura mana amantaa jechuudha. Doogimaa jechuun waa'ee nama tokkoo kan ittiin mul'isnuu fi agarsiisnu doogimaa jedhama. Doogimaan kan hin jijjiiramne, kan hin fooyyofne, kan hin shaarramne mana amantaatiif hundee kan ta'edha. Lammaffaa qannoonaadha. Qannoonaa jechuun jecha Giriikii kannoonaa kan jedhu irraa kan dhufe yoo ta'u, hiikkaan isaas seera yookaan dambii, murtee, safartuu seera ittiin bulmaata mana kiristaanaa jechuudha. Qannoonaan seera mana kiristaanaa kan ittiin bultuudha. Kan akka haala uffannaa, haala dubbii, haala nyaataa fi dhugaatii, haala adeemsa kun seera mana kiristaanaa jedhama jechuudha. Sadaffaan darbi darboo yookaan tuffiitidha. Darbi darboo jechuun walirraa fudhannaa amantaa abbootarraa daddarbee dhalootaa dhalootatti kan darbi darboo yookaan tuffiitii jedhama. Tuffiitiin yookaan darbi darboon macaafanii dursa. Darbi darboon iddoo sadiitti qoodama jennee baranne. Tokkoffaa kan qabaman, kan ijaan mul'atanii fi argamuu kan danda'an. Fakkeenyaaf meeshaalee qulqullaa'oo mana amantaa, macaafota garaagaraa, masooba warqee, masqala Taammiraat Maariyaam fakkeenyaaf kana fakkaatan abbootarraa daddarboodhaan kan dhufanidha jechaadha. Lammaffaan jechaan daddarbaa kan dhufan fakkeenyaaf garlii, barreeffamoota garaagaraa. Sadaffaan arguun, dhaga'uun kan dhageenyuun daddarbaa kan dhufanidha. Osoo kitaabni hin barreeffamin abbootni kan ittiin jiraachaa turanidha. Bara addunyaa yeroo jalqabaatiif kitaabni barreeffame bara 1486 kan barreesses qulqulluu Heenookiidha. Kan itti aanu icciitidha. Icciitii jechuun wanta ifa hin taane kan dhokate ija fooniitiin mul'achuu kan hin dandeenye kan amananiif qofa mul'achuu kan danda'udha. Icciitiin karaa lamaan hiikama. Innis icciitii karaa namaatii fi karaa amantiiti. Icciitiin karaa ija amantiitiin nuuf ifeen alatti arguu bira ga'uu kan hin danda'amnedha. Lammaffaan icciitii nuti namni tokko waan tokko qorannee kan bira ga'uu dandeenyu icciitii namaati. Icciitiin bakka sadiitti qoodama. Isaanis icciitii yeroo, icciitii kan bara baraatii fi icciitii uumamaati. Icciitiin yeroo kan jennu wanta yeroof dhokatee ba'udha. Icciitiin bara baraa kan jennu immoo icciitii uumati. Innis kan uumamaa isaatiif akka dandeettii namaatiif kan isaaniif ifu qofaadha.
Icciitiin uumamoota iddoo lamatti qoodama. Isaanis icciitii namaatii fi icciitii ergamootaati. Icciitii namaa kan jedhamu namaa fi nama gidduutti kan raawwatamudha. Icciitiin ergamootaa immoo kan namni macaafa qulqulluutiin qoratee bira ga'uu danda'udha. Itti aansuudhaan maaliif icciitii jedhame yoo jenne, icciitiin innis amantaa qofaan kan argamu, ija fooniitiin kan hin mul'anne icciitii kanaaf jedhame. Icciitiin kan jedhame kan amane qofaaf kan raawwatamudha. Waa'ee tokkummaa fi sadummaa Sillaasee waan dubbatuuf icciitii jedhame. Nama ta'uu gooftaa keenya Yesus Kiristoos du'aa ka'uusaa deebi'ee kan dhufu kunis icciitii ta'uu isaa mul'isa. Icciitii Sillaasee jechuun immoo jecha gi'iisirra sarratsa jechaadha. Sadi ta'e tokkos sadiis adda kan ta'e tokkos sadiis jechuudha. Sillaaseen sadummaan isaanii maal yoo jenne, maqaadhaan, hojiidhaan, qaaman. Sadi yoo jennu abbaan, ilmi, hafuura qulqulluu jechuu keenya. Qaaman yeroo jennu immoo abbaan, ilmi, hafuurri qulqulluun qaama kophaatti of danda'e guutumaan guututti sadi jechuudha. Gocha yookaan hojiidhaan yeroo jennu ammoo abbaan ni dhalche, ilmi ni dhalate, hafuurri qulqulluun ni baase yookaan ni argamsiise. Tokkummaa Sillaasee ammoo waaqummaadhaan, amalamummaadhaan, jireenyaan, fedhaan tokkodha. Waaqaan tokko yoo jennu ammoo uumuudhaan, jireenyaan, taayitaadhaan, malakootiidhaan yookaan bituudhaan tokko ta'uu jechuu keenya. Waa'ee icciitii Sillaasee ifa gochuu kan danda'u hin jiru jedhanii abboonni keenya nu barsiisan. Abbootiin fakkeenya icciitii Sillaasee keessatti kan ittiin hubannu, kan ittiin nuuf ibsan keessaa tokko namaadha. Namni wantoota sadii qaba jedhanii nu barsiisan. Tokkoffaa lubbuu qaba, lammaffaa laphee qaba, sadaffaa jecha qaba. Laphee sanaan fakkeenya waaqa abbaatiin fakkeeffamu. Lubbummaa isaatiin immoo fakkeenya ilmaatiin fakkeeffama. Jechaan immoo fakkeenya hafuura qulqulluutiin fakkeeffama. Inni fakkeenyi lammaffaan aduudha. Aduun waan sadii qabdi jennee baranne. Innis geengoo qabdi. Geengummaa ishiitiin abbaan fakkeeffamti. Lammaffaa ifa qabdi. Ifa ishee saniin ilmaan fakkeeffamti. Sadaffaa ho'a qabdi aduun. Ho'a ishee saniin hafuura qulqulluun fakkeeffamti. Kan itti aanu icciitii foonummaati. Icciitii foonummaa jechuun sigaawween foon ta'e yookaan foon uffate gollaa gazzaa jecha gi'iizirraa kan dhufe yoo ta'u, ijaan arganne harkaan qaqqabame jechuudha. Icciitiin kun waa'ee waaqayyoon nama ta'uu isaa fi qaamolee sadan keessaa ilmi yookaan waldi gara lafaa dhufuun qaama isaa kan adda ta'e haadha keenya qulqulliitti Maariyaam irraa foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu qooddatee haala inni ittiin nama ta'e kan ibsudha. Fakkeenya macaafa qulqulluu Yohaannis boqonnaa 1:1-5 irratti ni arganna. Sadaffaan tawaayidoodha. Tawaayidoo jechuun qaama lama irraa qaama tokko wanta adda ta'e lamaa fi isaa ol irraa walitti dhufeera. Wanta guutuu nama guutuu tokko jechuudha. Fakkeenyaaf lubbuun qaama isheen bakka sadiitti addaan kan hin baane tokko taatu taa'umsaan sadi qabdi. Isaanis laphummaa wayim dammoo libbaawinnet. Laphummaa isheetiin abbaan fakkeeffamti. Jechummaa ni qabdi. Jechummaa yookaan qaalinnet. Jechummaa isheetiin ilmaaf fakkeeffamti. Sadaffaa hafuurummaa wayim istinfaasinnet. Hafuura qulqulluun fakkeeffamti. Waaqayyoon maaliif nama ta'e yoo jenne, tokkoffaa fakkeenya nuuf ta'uudhaafi, lammaffaa jaalala nuuf qabu nuuf ibsuudhaafi. Waaqayyoon amala foonummaa isaatiin maal hojjete yoo jenne, ni dhalate, akkuma namaa uffataan marame, ni rafe, ni beela'e, ni dheebote, ni dhukkubsate, ni du'e, ni hammatame. Amala waaqummaa isaatiin ammoo kan hin jijjiiramne, kan hin dheebonne, kan hin qaqqabamne, kan hin tuttuqamne, kan hin beelofnedha. Waaqayyoo fi foonummaan akkamitti wal make yookaan waloomi yookaan tisbeet.
Inbala wullaaxe jechuun osoo hin jijjiiramin yaala mallawwax bataaqqawoon tokko ta'e jechuudha. Inni lammaffaan inbala tussaayii osoo walitti hin makamin yookaan yaala maqqalaaqal waaqummaan osoo hin dhangala'in adda waaqa adda nama kan ta'e jechaadha. Inbala bu'aadee jechuun ammoo osoo wal hin qabsiisin jechaadha. Kan itti aanu icciitii cuuphaati. Cuuphaa jechuun jecha gi'iisirraa kan dhufe yoo ta'u hiikan isaa cuuphamuu bishaan keessa lixuu jechuudha. Innis cuubuu fi cuuphamuu jedhama. Bishaan kadhannaan irratti gaggeeffame si'a 3 seenuu ba'uu jechuudha. Ciitiin cuuphaa waan lama nuuf kenna. Isaanis tokkoffaa mucummaa Sillaasee argannaa, lammaffaa gabrummaa gara mucummaatti ni jijjiiramna jechaadha. Cuuphaan karaa sadiin hundeeffame jennee baranne. Isaanis hojiidhaan, barumsaan, hajajaan. Cuuphaan karaa sadiin raawwatama jennee baranne. Isaanis cuuphaa hafuura qulqulluuti, cuuphaa bishaaniiti, cuuphaa dhiigaa. Cuuphaa dhiigaa jechuun cuuphaa wareegamtoonni osoo hin cuuphamin wareegamummaan boqotan kun cuuphaa dhiigaa jedhama. Kan itti aanu ciitiiwwan mana amantaa 7 baranne. Ciitiiwwan mana amantaa 7 kan jedhaman ciitii qurbaanaa, ciitii cuuphaa, ciitii lubummaa, ciitii meeroon, ciitii takliilii, ciitii qalbii jijjiirannaa fi ciitii qandiileeti. Ciitii hundaaf kennamu yookaan raawwatamu ciitii cuuphaa, ciitii qurbaanaa, icciitii gaabbiti. Ciitiin nama hundaaf hin raawwatamne ammoo icciitii takliilii, icciitii qandiilii, icciitii lubummaati. Kan itti aanu cuubuu kan danda'u kaayinii yookaan Ephesxoosii qofaadha. Cuuphaan kan amaneef qofa kennama. Namni tokko maqaa 2 qabaachuu danda'a. Isaanis maqaa haati fi abbaan namaaf baasanii fi maqaa yeroo cuuphamnu yookaan mucummaa Sillaaseen mallatteeffamne maqaa kiristaanaa jedhamu arganna. Maqaan cuuphaa maqaa samiitii jennee baranne. Ciitiiwwan mana amantaa 7 faayidaan isaanii jireenya kan namaaf kennu nyaata hafuuraa icciitii qurbaanaa jedhama. Dhaloota lammaffaatiin mucummaa waaqayyoo argachuuf icciitii cuuphaa jedhama. Humna barsiisuu fi gaggeessuu akkasumas qulqulleessuu fi kadhachuun icciitii lubummaa jedhama. Qalbii jijjiirrachuu fi dhiifama cubbuu ittiin kan argannu icciitii gaabbii jedhama. Kennaa waaqayyoo kabajamuu fi seeraan eegamanii jiraachuun icciitii gaa'ilaati jedhama. Fayyinaa fi dhiifama argachuuf icciitii dibataa hafuura qulqulluu jedhama. Kennaa qulqulluu fi hojii hafuuraa kan nama hojjisiisu icciitii meeroon jedhama. Kanas karaa 3 ittiin fayyadamna. Isaanis fayyina argachuudhaaf, humna seexanaa ittiin mo'achuudhaaf, jireenya hafuurawaa jabaachuuf, dadhabbina balleessuu ittiin dandeenya jechaadha. Innis kennaa qulqulluu fi hojii hafuuraa kan nama hojjisiisu icciitii meeroonii jechuudha. Amiin kakakaasee na jalqabsiisee kan na xumursiisee galanni waaqayyoodhaaf baraa hanga baraatti haa ta'u. Amiin. Maatii waaqayyoo abboonni keenya kan waldaa Imo irratti nu barsiisan abbaa keenya luba Yoonaasiin guddaa nuuf galateemaa isiniin jechuun jaaladhaa sumarraan kennaa keessan kan qabdan waaqayyoon isiniif baay'isee isiniif haa dabalu, umrii tajaajila keessanii isiniif haa dheeressu. Abbaa keenya eebbifamaa.